Tokkichummaa Rabbii keenyaa akkamitti barra? Rabbiin sifa isaatiin ol tahaadha. Duuba maqaan isaa maqaa mushtaqaata hiikama if jalaa qabu. Rahmaan yoo jenne rahamatummaa san if jalaa qaba. Zaata Rabbii keenyaatirra qaceelcha. Maqaa hedduu qaba Rabbiin duuba kan ittiin yaamamu. Haa ta'u zaatti isaa takkittiidha. Arshi isaa gubbatti ol ta'insa isaan malu ol taheeti ka argamu Rabbiin keenya. Addunyaa guutuu keessatti wanni si jalaa dhokatu hin jiru. Fedhinnaa isaatii achi wanni ta'u hin jiru. Hanga ati jiraachuun malte si jiraachisa duniyaa kana gubbaa. Gaafa ammoo si fuudhuu fedhe nam tokko hin sodaatu, nam tokkoonis hin mari'atu. Rabbiin guddaan isa akkanaati duuba. Rabbiin guddaan isa wanni takkalleen isa jalaa hin baane jallaa sitti dhiisa Rabbiin. Ilma namaa akka sheyxaanaa fi hawaan hin dagamne duuba. Waan sheyxaanni siin ja'uu fi waan lubbuun tee siin jettu yoo dagamte Rabbii kee jalaa ba'uu akka hin dandeenye beekuu qabna duuba. Rabbi jalaa ba'uu hin dandeenyu. Rabbiin gabricha jallaa Rabbumarrattuu bobbee Rabbii kana xiqqeessuu barbaadu, ka Rabbii kana arrabsuu barbaadu, ka Rabbuma kanaahuu waan laaftutti laalu akka fedhe ja'uunis bar numa qallaba, numa nyaachisa. Haa ajaja isaa laaftu laalu, ajaja isaa xiqqeessee haa laalu, afaanii baafateetu haa arrabsu. Rabbiin ittuma dhiisa duuba. Maaliif? Isa jalaa bakka inni dhaqu akka hin qabne beeka. Harka isaatitti guyyaa Rabbiin qabeef akka kufu taa'u beeka. Rizqi itti kannaa bar numa nyaachisa numa obaasa. Waa takka dantaa dhabee Rabbi kana irraanfata Rabbiin numa jiraachisa. Mootiidha jechuun mootii akkanaati garuu. Mootii akkanaati bar. Bar mootummaan duniyaa amma yoo ati itti jallatte sin dhiisu bar. To'annaa seeraa jala si oolchaani. Mee Rabbi guddaa laali. Gaafa itti jallatte illee sima dhiisa. Bakka irraa dheeytu hin qabdu waan taateef. Namni hundinuu fuula Khaaliqaa qullaa kaafamnee waliin dhufuudhaaf jiraanna. Rabbiin itti waamamnu Rabbii kanaati duuba. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ka dukkana keessaa ummata aalamaa kana baase kophaa isaa ol ka'ee kalimaa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah jettu tana gara bara 10 biyya Makkaa keessatti itti yaamuu ture Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waa'ee tokkichummaa Rabbii kana bara dheeraa kana itti yaamuu ture. Kana keessaa egaa haqaan waan deemuuf Rabbiin isa tumsee gargaaree ifaan isaa bahee aalama Islaamaa dhaqqabee hanga arraan tana asitti raabsee Rabbi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nu dhaqqabdee nutilleen fudhannu takkaan nu ga'e duuba Rabbiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Kanaaf namoonni waa'een Rabbii kun galteef if duratti deemu ummata keenya hin lallaaffatu. Abi Ubeydata bnul Jarraah, sahaabaan beekamaan Abu Ubeydaa kan je'amu gaafa kalimaa Rabbii kana ol qabna je'anii jihaada sahaabota ergamaa Allaaha faa wajjiin hoggaa ba'an abbaan isaa ni dhufe je'an duuba. Abbaan isaa murna kaafiraa kanaa wajjiin dhufe. Laakiin Abi Ubeydaan sahaabaadha. Murna Islaamaa kanaa wajjiin dirree lolaa Badrii kana keessatti wal qunnamanii je'an duuba. Yeroo kana abbaan isaa dhabamsiisuudhaaf ummata Islaamaa tarkaanfii guddaa irra fudhata. Inni taabota ol qabuu deema. Inni shirkiin akka bal'attu barbaada. Inni diin Islaamaa akka dhabamu fedha. Laakiin Abi Ubeeydaan Rabbiin qalbii isaa banee Amiinu haazihil ummaan san amanamaan ummata kiyyaa Abi Ubeeyda kan Nabiin jedhu san alayhi salaatu wassalaam akka duuba diin Islaamaa mataa ol qabatu Rabbii gaditti wanni gabbaramu takka akka hin jirre shirkiin akka dhaabbattu ka gabbaramu haqa godhate Rabbuma. Ilmi namaa ni du'a, ilmi namaa duuba sifa Rabbummaa san hin qabu, gabbaramuudhaan hin malle, Rabbii guddaa qofaa gabbaramuu qaba jechuu irratti qabsaa'u jira duuba. Walitti dhufanii Abi Ubeeydaan irraa jallatee dhiiroo itti dhiisa moo maal godha? Duuba yeroo abbaan isaa itti qaceelu wallaahi mataarraa fuudhe jedhe duuba. Maaliif kana dalage? Abbummaan san rahamatummaan abbummaadhaa san ta Rabbii san bakka dhuftetti ni dhaabbatte duuba. Keessatti laaffattee khalaas abbaa isaa ka shirkii bal'isuudhaaf deemu kana matuma seefeen irraa dhaye jedhe duuba. Kana jechuun maali? Diinit galeef, waa'ee Rabbii kanaa galeef, milkii Rabbi biraa san kajeela. Abbummaan eddaa Rabbii guddaadha asitti. Ee, yoo Rabbii guddaadhatti namni amanee karaa san qabate, abbaan isaa amannaan haqa isaa akkaan gaa Rabbi jabeessee beeka. Akkasitti duuba rakkoon gaa Rabbii guddaa fi abbaa hoggaa walitti dhufte Rabbii guddaa qabate duuba. Waa'ee Rabbiitiin galeef jechuu bara. Akkanaa bara. Keenya Nabi Muhammadiin ifaa ummata Islaamaa Rabbiin godhee ummataaf erge. Kanaaf nama waamicha Rabbiif Rasuulaa dhagahee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Nuti ummata tokko, ummata Rabbii tokko gabbaru haa dammaqnu mee. Dagannaa kana keessaa haa kaanu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Waa'ee Rabbi hoggaa nutti himu kana ja'a Allahaan tokkicha je'een ka gabbaramu isa cinaa hin jiru. Wanni takkallee Rabbi wajjin gabbaramtu aayoon adda addaa Sheekhaa fi wanni ziyaaramaa marti Rabbiin cinaa gabbaramuu wanni takkalleen hin qabdu ardii samii keessatti inni tokkichaa jedha. Inni tokko hin jiru gaa yoo nama fudhanne wanni silaa gabbaramu sifa Rabbii kana waan qabuu gabbarama. Rabbiin tokkicha jee kakka isaa ardii samii keessa hin jiru. Yoo nama ka fudhannu taate namni akka isaa hedduu jira. Rabbi ta'uu danda'u. Allahu samad. Haajaa fi rakkoo ofii hundaafuu kan itti irkatanii jedha Rabbiin. Irkoo nama jalaa hin jiine, gabroota isaa hunda ka samii keessa jiru, ka ardii keessa jiru ka quba qabu san. Lam yalid, ka ilmoo takka hin dhalini. Ilmi namaa nama ilmoo qabu, nama kaan dhalatame, walam yuulad illee hin dhalatamne jedha Rabbiin. Haadhaa fi abbaa isa dhale hin qabu, ifiifillee ilmoo dhale hin qabu, fakkaataa fi hiriyaan takkalleenu ardii samii keessatti isaaf hin jiru. Rabbiin isa akkanaati, isa akkanaa kanatti amannee gabbaruu maaltumaa isii bareeche, bareedina isii duuba. Isa kana nama dhabeef ammoo kasaaraa namni san mudate, namni kasaaraa akka isaa mudate hin jiru duuba. Kanaaf sa'aan isa siixee eegalte, osuma hin beekne sagantaan nu harkaa dheeratte, Sheek Kadiris ganaa dhaamsa nu dabarsanii, silaa kaayyoon teenya akkana hin turre, munkara biyya kana keessatti babal'achaa ture. Munkara yeroo sirbiitiin wal qabate, munkara gadhee muuziqaa adda addaatiin ganda girgireessu jirtu, akkuma san dubra qabattee halkan dallaw jala ta dhaabbattu, muuziqaa adda addaatiin ta deemtu, ta masgida rabbashtu, ta darasoota rabbashtu, ummata kana ka jeequ jirtu jechuudha. Kan hundarraa ibsa bal'aa abbaan afooshaatis dhufee hundarrattuu dhaamsa kanaas dabarsine, gorsaas dabarsinaa jenneeti ka dhufne duuba. Haa ta'u namoota hanga kanaatu dhufe barakaa Rabbi isin keessatti haa godhu. Isin warra dhufe Rabbi isin haa barakaysu. Haadha isinillee Rabbi haa barakaysu. Qajeelcha Rabbi haa fidu. Haajaan adda addaa miltellee numa jirti sanis Rabbi haa milkeessu. Dhagayaa dida qilwwisaa osoo itti lallabanii nan baanan ji'ee hafu kanaas qajeelcha Rabbi isaa haa fidu. Yoo ka didu taate balaa isa qabdu Rabbi isatti erga itti erguuf jiraatan Rabbi yoo inni sirraawee ajaja Rabbiif Rassuul ka didu taate Rabbi jalaallee karaa dhabu qabu qajeelcha Rabbi haa fidu numa jenna. Ummata gaa dhiira dhalaan isaanii qaceelee diin kana gad dhaabe Rabbi isin haa taasisu. Warra akka Sheekh Said isin keessaa yeroo dheeraa diin kana lakkaa'uu turan oolmaa guddaa ilmaan ganda kanaatii fi ilmaan biyya kanaatiif illee oolan kana Rabbi haa milkeessu. Sheekh Said kanaas Rabbi nu haa milkeessu. Ilmii gurguddoos Rabbi nu haa kennuufi. Bakka gurguddoo Rabbi nu haa ga'u. Diina dunyaalee Rabbi walitti haa qabuufi. Insha Allah dhaamsa kiyya mee hammaanii gabaabsa. Sheekh Kadiris asirratti dhufanii dhaamsa isaanii haa dhaammatanii. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.